Biyyaa dhufee asitti salphadhee seenaa obboleettii keenya takka isiniif qooda akkam jirtu hordoftoota kiyyaa ni jira rabbi isin baga jiraattanii viidiyoo isinitti laayikii gochuu hin dagatina namoonni maal rakkatti baddee maalidhaa jettanii keessan nagaafatan illee hima jira guyyaa tokko gidduu ishee viidiyoo hojjechaa jira yeroo hedduu hojjechuudhaaf hin mijanne asuma namoonni waa'ee mataa fayyadamuu barbaadan ani akkuma beektan waa'ee mataa hojjedhu garuu waan an fayyadamee irraa faayidaa isaa argadde irraa fayyadamaa viidiyoo kana keessatti yeroo ilaaltanii seenaa obboleettii keenya isiniif qooda yaada keessan sirriitti qoodaa fi namoonni hiriyaa fakkaatanii hiriyaa keessan biyyaa fidanii biyya namaa kana keessatti gurguratan faayidaa isiniif hin qabu keessaafuu ijoollee haaraa fidanii biyyaati nama ta'uu fi yookaas immoo nama gaarii wayii fakkaatanii booddee immoo summii taatanii birritti jijjiirachaa jirtan dhugaa rabbiin siin dhiisu birri yeroof malee hin dhumata wanta addunyaa kanarratti hafu hin jiru uni mataan keessa osoo deemnu du'uu dandeenya waan hojjetanneeyyuu osoo hin nyaatiin keessaa deemuu dandeenya waan ta'eef hiriyaa keessan biyyaa fidanii warri biyya namaatti gurguratan osoo dhiiftanii asumaan haamsa kooti viidiyoo isinitti laayikii gochuu hin dagatina. Hiriyyaan baay'ee jaaladhu biyyaa na fiddee waan ajaa'ibaa waan isheen na goote ani maatii koof karaa dubaraa tokkitee waan ta'eef dhiira garuu nama torba waan qabnuuf maatiin koo akka malee ija keessa dhugaa dubbachuuf gabaa deemee mana barumsaa deemee yeroo deebi'u akka malee waan na shakkan yeroo isiniin jedhu ani isaaniif intala tokkitee waan ta'eef baay'ee waan na jaallataniif haa ta'u malee biyya namaa kana deemuu akkan qabu maatii koo yeroo dirqamsiisu biyya kana gaafa ofnu rakkannee of jijjiirree rakkoo keenya keessaa bahuuf mitiire ani garuu quufee qabbatee intalli abaluu biyya arabaa deemtee ani garuu maaliif hin deemu jechuun hiriyyaa koo biyya namaa kana keessa jirtu dhugumatti hiriyyaa koodha se'een nama naaf taatu nama na jaalattu nama naaf yaaddu jedheen biyya namaa akka hin deemu haala naaf mijeessuu dandeessaa jedhe yeroo ishee gaafu isheenis eeyyen nan danda'a anuma bira fuyyuu ni dandeessa jechuun dhugaa dubbachuuf anis baay'ee gammadee maatii koo halkaniif guyyaa loluun abbaa koos harmee koos obbolaa koos biyya namaa deemu malee biyya kanan jiraadhu yoo ta'uu baate of ajjeesaa jechuun yeroo maatii koo doorsisu maatiin koos maal rakkattee rakkoon kee maalii kan biyya arabaa deemtu maaltu sitti hir'ate yeroo naan jedhan anis gonkumaa jecha isaanii dhaga'u osoo hin taane biyya namaa deemu waan ta'eef isheenis hiriyyaa koo biyyattuu sirriitti wal beekna waan ta'eef garuu hiriyyummaa keessa darbeeyyuu nuti ollaa nama naannoo tokko waan taaneef haa ta'u malee biyya namaa kana ofuuf piroosesii adda addaa maatiin koo intalli keenya of ajjeesurra biyya namaa haa deemtu jechuun yaaduma ani qabu naaf guutan malee rakkatanii gara biyya arabaatti na erguu osoo hin taane dhugaa dubbachuuf harmeen koo ofii isheefuu biddeen wayyaa miicuu mana qulqulleessuu mucayyoo mafiraa guddifattee isheetu nuuf hojjeta malee ani guyyaa tokko kana hojjedhu sana hojjedhu namni naan jedhee beeku hin jiruuti dhugaa dubbachuuf akkaataa kamiin bunni danfaa biddeen toshamaa ittoon hojjetama jettanii osoo na gaafattanii waan tokko waan hin beeku waan hin qabaanneef sababiinsaa maatiin koo baay'ee waan na jaallataniif gara hojiittis nan butani hinumaayyuu ani shamarra ta'ee argamuu koo caalaa mucaadhumaa kadhumarraa hin jaalamtamti mitiire ijoollee torba argatanii booda 8ffaa anaan argata waan ta'eef baay'ee waan na jaallataniif biyya namaa erguu miti inumaa bakka tokko na erguu kan sodaatan har'a garuu ayidinnaan gara biyya arabaa erganii booda hiriyyaan koos anuma bira ofta jechuun na jajjabeessitee maatii kootti simtee anis ishuma bira akka carraa ta'e yeroo hin deemu haa ta'u malee mana sana keessa nama biyya biraa biyyi isaa hindii yookaas hindii ka jedhaman ni beektu mitiire biyya sana sirriitti beekuu baadhus garuu warra qalamii addarra dibatan sana biyyi isaanii hindiima jedhee yaadaatii achi nageessuun mana sana keessa osoo man jiraachaa jiruu guyyaa tokko aniif isheen mana tokko keessa galuu osoo hin taane mana sanatu wal biradhaa jarris tokkuma haadhaaf intala yookaas obbolaa akkas ta'uu oolaniiti garuu isheen achiif waan na fudhatteef ishee baay'ee ishee jaalatu
taatu Araboonni akka malee mataatti waan ishee baataniif anis baay'ee tokko jaras ishees himan sodaadhaati. Isheen garuu kana gochuu sana gochuu yoo didde Arabatti sii himaa jechuun ergachi nageessistee na doorsistee waanuma ani yaanne hundumaan yeroo isheen na doorsistu anis gara biyyaa galuun qabaa jedhee yeroo mucayyoon kun guyyaa tokko waliin haasofnaati qaamaan badaa walitti nuun fidani garuu silkiitiin haasofna manni sun walumarra waan ta'eef manni walirra ta'es walitti waan nuun finneef namittiin koo yeroo baay'ee waan qullabtuuf garuu silkiitiin haasofna garuu uma kanarratti isheen nama gaariidha nama nu bira turte jechuun sirriitti waan ishee jaallataniif ishee biras ergina fiduu jammaranii gurbaan Hindii jedhamu suni mana sanatti meeshaa fidee buusuu gibbii miicuu meeshaa gurguddaa kan ta'e manaa gadi baasuu Arabitti bakka tokko geessuu waan isaan barbaadan hunda isaan gargaaruu garuu mana sana keessa hin bulu guyyaa tokko maadaamiin koo bakka biraa deemuuf wayyaa kee fudhu deemee achi taa'ee hamma ji'a tokkotti nuti hin dhufnu jette yeroo isheen achi na keessu mucayyoon sunis waan kana isa waliin hojjechuu qabda qarshii guddaan waan siif kennamuuf erga yookaan durbas taate ta'us baattes isa waliin jiraachuun kee dirqamaa yoo ta'uu baate akka jarri biyya si gashuu miti lubbuu kee akka si baasaniyyuu gochuu nan danda'u naan jettu anis dhugaa dubbachuuf du'a kiyya sodaachuu yookaas waa tokko sodaachuu osoo hin taane waan natti dhufe hin beeku ishii jechuu malee waan takkallee isheen dirqisiisin yeroo sana gurbaa isaa natti fiddee guyyaa tokkoof isa didus innis umarratti qarshii naaf kennu yeroo maadaamiin koo hin jirre walitti fayyadamu yeroo barbaannetti osoo hin taane waanuma tokkoon ishee waamtee yookaan anaan mataa ukkuba jettee yookaas ishee bira deemee haasaa jettee akkaataa kanaan tooftaatiin yookaas mala maltee anaaf mucaa sana yeroo hedduu walitti nu fiddu isheenis qarshii guddaa argatti ani garuu qarshii kan jedhame waan takkallee hin argadhu qarshii ani argadhu qaama kiyya isaaf kennuu qaama isaa fudhachuu fayyadamuu fi isa fayyadu kana qofaa isheen garuu qarshii guddaa anaa waan isatti fidduuf nurraa waan nyaattuuf ani gara umaarra gahee waan kana hojjechuu gonkumaan barbaadu qarshii naaf haa kennu jedhee yeroo ishee gaafu isheenis biyya kana keessatti dhiira argatteeti aniyyuu osoo na gaafatee ishii jedhaafi inni garuu naannan gaafanne siinsi jaalata waan ta'eef ati carra qabeettiidha manuma Arabaa kee keessaa hojjechaa anaaf immoo inni qarshii naaf kenna kun sitti hin badu yeroo jettu anis lakkin barbaadu qarshii naaf haa kennu jennaan isheenis qarshiin siif hin kennamu yoo ta'uu baate maadaamii kottime isheenoo isa waliin waan akkanaa gootii jedhee itti hima yeroo jettu anis hin sobdiin jedhaa jedhee yeroo ishee gaafu isheenis viidiyoo aniif inni waan barbaanne hojjennu kuta sana keessee silkii ishee waan nu waraabdeef kunuu gaafa jalqabaa atiif inni walitti uftan akkanatti si waraabeen jira salphachuu yoo barbaadde malee wanta akkan dubbanne ronaan jettu anis viidiyoo sana argee guutummaan guutuutti namittiin kana gaafa argite akkana ajeestu sirriitti waan hin beekuuf jecha isheen jettu osoo jalan galagaliin eeshi jechuu naannoo waggaa 4 gurbaan sun natti fayyadame isheen garuu qarshii ishee guddaa sirriitti fudhachaa waggaa 4f ergina gurgurattee booda anis guyyaa tokko dhukkubni akka malee natti yeroo dhagahamu mal ta'e jedhee yeroo ishee gaafu isheenis hin beeku akkamsi godha yeroo jettu anis wanta akka nyaataa jibbuu hirriba natti buusuu waan isaa hin beeku yeroo jedhu yeroon baatii 2 gahu marsaan laguu guutummaa guututti akkanarraa dhaabate ergan baree booda haa ta'u malee baatii 3-4 ergan gahe sirriitti ulfata ugu ergin baree ishumatti himee akkaman godhaa an ulfatee yeroon jedhu natti himtaaree deemii isa waliin fayyadamtu dhaqiitti madhu kaayyoo biyyaa fi baate wallaaltee jettee yeroo isheen natti himtu anis waan godhu wallaalee garatti deebi'u wallaalee hamma baatii 5tti manuma sana keessa hojjete maadaamiin koo osoo natti hin beekin mana sana keessaa bahee badee ijoollee
naannoo keenya argachuu baadhus ijoollee afaan keenya tokko ta'e biyya isaanii ammaaf dubbachuu hin barbaanne rabbiin galanni haa gahuuti isaan biratti mucaa durbaa tokko godhee isaanis baga rabbi nagaan si hiikee garuu baatii tokko yoo fixxu mana kanaa bahii yeroo isaan naan jedhan anis waan godhu wallaalee mucaa koo qabbee mana sanaa bahee gaafii karaarra bulaa gaafii hadiiqaa bulaa shurxaa baqachaa yookaas poolisii baqachaa bakkuma hin bulleeyyuu tokko waan hin jirreef mucaan koo osuman kanaan jiru guyyaa tokko dhukkubsattee maal akka isheen taateen beeku mana kiimii geessuunis rakkoodha mitiire eessaa mana kiimii geessa utuma karaan jiraateeyyuu ani qarshii maal qabaree osuma waraqaa qabaadhee isiniin jechuu kooti mucaan koo guyyaa 2 keessatti dhukkuban beekamni yeroo isheen narraa boqottu bakkuman taa'u sanatti eessa dhagadhare mucaa koo akkuma isheen fayyaa ciiftutti achumatti gatee biraa deemee mucayyoo sanatti daawwalee anis dahee jira dahees mucaan koo na jalaa boqottee jirti siif garuu rabbiin hojii kee siifaa kennu jedhe yeroo itti himu isheenis amma dafii biyya kana keessaa bahii gara Itoophiyaa galii yoo ta'uu baate kanaan si qabsiisaa jettee yeroo isheen na doorsistu ani garuu ammallee manuma arabaa keessaa hojjetachaa jira yaadas qalbiis wanta akkas na keessan jiru haa ta'u malee waan isheen na goote hundaa hamma har'aatti sammuu koo na nyaachaa maatii koof guyyaa tokko illee osoo qarshiin ergan dhukkubsadhee yookaas ergan dahee maatiin koos maalummaa koo osoo hin beekin baala gadhee dhukkubsadhee dugda kiyyas dhabee isheenis na doorsisaa waan jirtuuf kanarratti akkasiin na arrabsitan sirriitti waan hin beekuuf waanin sin gaafachuu barbaade isheen suuraa sanaan biyya kana keessatti na qabsiisuu dandeessi moo hin dandeessu yoo isheen dandeesse dafee biyya galuu barbaada yoo isheen hin dandeenye immoo taa'ee dalagachuu waan hin barbaanneef badii koo hundaa sirriitti waan hin beekuuf kaayyoon biyyaa baya kan dagadhe sirriitti waan hin beekuuf akka isin na qeeqxan sirriittis waan hin beekuuf garuu mucayyoon sun na qabsiisuu yoo dandeesse maaloo hadaraa keessan namoonni akka koo of jijjiiruuf jettanii biyya namaa jirtan mee yaada keessan naaf qoodaa malli koo maal jettee obboleettiin keenya seenaa kana dhugaa dubbachuuf baay'ee kanatti dhaga'amaa ture guyyaa kaleessa galgala seenaa kana dubbisaa bule bakka itti natti dhagahame maal isinitti fakkaate yeroo tokko wanti takka gaarii nutti ta'uu fakkaata fedhiin keenya kun yeroo tokko waanuma gaarii nama gammachiisu wayii nutti fakkaachuu danda'a garuu fedhiin yeroof nama gammachiisus yoo seera hin qabaanne yoo akkaataa dhaabbataa hin qabaanne fedhiin har'a si gammachiise booddee immoo gaddatti jijjiiramuu danda'a dhimimmaanitti jijjiiramuu danda'a hinumaa lubbuu keetti siif jijjiirame si ajjeesuu danda'a jechuudha sababiinsaa nama tokko dhaabbataa qabaachuu qaba amma mucayyoon kun fakkeenyaaf bakka badii isheetti eessatti argadhe yoo jettanii mucayyoon sun akkas jettee gurbaa kana wajjin yoo ciifte jettee yeroo ishee gaafatte sana osoo diddee arabatti si himadhasu jettee ta'e homaa rakkoon qabu garuu isheen maal jettee doorsifatte yoo ati didde maadaamitti si himaa waan akkanaati jettee doorsiste itti gashite haa ta'uuti namoonni baay'een karaa kanaas nama gurgurachuu hin danda'anii garuu waan akkanaa akka abbaan of goya mucayyoon kun osoo diddee iyyite akkamiin akkas naan jettaa aniif ati nama biyya tokkooti kanaaf biyyaa na fiddee osoo jettee ofirraa falmatte tarii mucayyoon kun waan kana itti fiduu dhiisuu dandeessi ta'uu mala osoo beekte yookaas immoo osoo waan kun gaarii ta'e ofii ishee fayyadamti malee namaaf dabarsee laattu garuu waan badaa ta'e akka beektuuf duubni isaa badaa akka ta'e mucaa go'achuuf akka jirtu waan beektuuf isheef galeetu nama biraa biyyarraa fiddee akkaataa kanaan daldalattee gurguratte jechuudha namoota akkasii yoo beektan maqaa isaanii osoo baastanii baay'ee gaariidha sababiinsa gaafa seenaa akkasii himtan seenaa keessan maqaa keessa yoo akkufattan illee maqaa nama sanaa baasuu qabdan jechuudha maaliif namni akkasii biyya namaa keessa taa'ee ijoollee biyyarraa fide waan akkasii gaafa fayyadamu baay'ee takka nama gaddisiisa dhugaa dubbachuuf wanta gaarii wayii namatti fakkaachuu danda'a waanummaa bakka hin jiraamire har'a nama hindii waliin akkaataa kanaan lammii ofii gurgurachuu jechuun ayidoon dhugaa rabbi namni hagam akka garaa walitti jabaate immoo ijoolleen keenya akka abbaan of gooya fedhiin kun ofii keessan gaafa namni takka waan kana xiyyeeffate abaluu faana ciise abaluu faana akkas ta'e biyya kana keessatti kan argachuu waan guddaadha gaafa isiniin jedhe namni sun akkasiin ajjeesaa jiru beekuu qabdan sababiinsa osoo waan sun waan gaarii ta'e fedhiin kun waan bareedaa osoo ta'e ofiisa namni sun dabarsee siif hin kennu jechuudha namni kamiyyuu gaarii ofirra dabarsee siif hin kennu maaliif
biyya kana keessatti ati yoo dhiira wal qunnamtii goote yoo akka barbaadde taate booda kee akka badiin jiru beekuu dandeessa jechuudha. Maaliif namni kamuu wal qunnamtii goona mucaa argachuunsa waa hin oolle kun beekamaadha. Waan safuu cabsee maal jedhamus hin qabu. Maaliif yoo ati of hin eegganne mucaan booda keerra akka uftu homaa shakkii hin qabdu jechuudha. Gaafa waan kanatti galtan mucaa argadhaa maalidha ka jettan amma mucayyoon kun seenaa ishee keessatti mucaan koo kusatee duute haa jettuyyuu malee tarii ofii isheellee mi'uu dandeessi. Sababiinsa garamitti deebi'aa mucaa kana baadhee akkam ta'a har'a maatii guddaa keessaa bahee warra qabeenya qabu keessaa bahee yookaas immoo haati koo fi abbaan koo namalee hin qabani namni booda maannaan jedha jettee gaafa waan kana hojjettu booda irrattillee rakkoo namarraan gahuu danda'a. Har'a lubbuu namaa maqaa kiyyaaf har'a namni maannaan jedha salphachuuf jira maatii kee salphachuuf jira jedhanii gaafa mucaa tokko yookaas immoo ilmoo wayii tokko deessanii biyya namaa keessatti biyya ofii keessattis haa ta'u gaafa lubbuu baastan itti gaafatamuuf teessu warra akkasii guyyaan jira. Guyyaa ati itti lubbuun namaa harka keerra iyyuu jira. Kana mannaa jalqabuuf eeggachuu qabdan. Kaayyoo maaliif akka biyyaa baatan dhiira barbaacha biyyaa hin baane rakkoo dhiira biyyaa hin baane ilmi namaa kamuu si shaawwade si gurgurachuu danda'a. Garuu akka mucayyoo kanaatti shaawwadamuu miti ofii of shaawwadama mucayyoon kun maaliif itti himteetu yoo akkaataa kana namicha kana waliin hin ciifne madaamii keetti si hima. Akkaataa kana kuni waan takka waan si dhibu miti jechuudha. Na himi madaamii keetti na himi jettee jala galagaltee deemtee immoo madaamii keetti atummaanuu himachuu dandeessaa jechuudha. Kuni rakkoo sammuu ofiiti malee rakkoo namni nama gurgurachuu miti jechuudha. Immoo dhugaa dubbachuuf namni kun qarshiif jecha waan nama hin goone hin qabu. Mucayyoon kun amma qaama ofii fayyaa kaawwattee ka ofii seeraan qabattee kan namaa immoo gaafa qarshiitti gurgurattee fi fudhattu ofiillee zinaa dalagaa irratti jedhamti. Dhugaa dubbachuuf maaliif nama takka gurgurachaa qarshii zinaa nyaachaa kun faayidaa qaba jedhee yaada. Dhugaa rabbii keessaaf ijoolleen keenya hagam akka garaa walitti jabaattan ayidoon naaf naagalaa hin jiru. Biyya namaa kana keessatti akkaataa isin garaa walitti jabaattan dhugaa rabbii baay'ee takka. Immoo ijoolleen keenya shamarran akkuma dura isiniin jedhe gaafa biyyaa baatan waan kun akka biyya namaa kana keessatti isiniin fayyadne sammuu keessan seef godhattanii bahuu qabdanii jechuudha. Waan akkanaa biyya kana keessatti salphinaaf yoo ta'e malee gaarummaaf sin gargaaru. Dhugaa rabbii isinitti hima. Maaliif dirqama keeti ilmoo godhachuun kee dirqama keeti waan ta'eef booddee karaatti baatee waliin ka'attaa biyyattillee biyya arabaa dhaltee mucaa ishee diqaalaa fiddee oofte siin jedhanii. Kanaafuu ilma Oromoos haa ta'u biyya biraas haa ta'u waan akkasirra bareecha of eeggadhan amsa kiyya. Maaliif hiriyyaan akkanaas hin gahuu dandeessi. Hiriyoota baay'eetu wal ganaa jira jechuudha. Fakkeenyaaf hiriyyaan tokko baddee dhiira waliin yoo jiraatte siinillee si balleessuuf jecha an akkamittiin badee isheen immoo teessi jette atillee akkas ta'ii waan kun si fayyada qarshii guddaa argatta jireenya kee jijjiirta jedhanii gara kanaa sin oofuu danda'u. Waan akkanarraa sirriitti of eeggadha. Biyya namaa kana keessatti maxxifoo marziin kan ta'e wal qunnamtii dhugaa rabbii isinitti maaliif ijoollee keenya baay'ee wanti maraachee ijoollee ulfeessitee karaatti gattu rakkoon kanadha. Maaliif biyya kana keessatti ilmoo akka gootu waan hin qabaanneef baay'ee nama cinqiti. Yaada keessan koomentii jalatti qooduuf hin dagatin bakka dogoggoretti dhiifama isiniin jechuu barbaada.